Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan, kabajamtootaa fi hordoftoota Shaamee chaanaalaatti? Akkam jirtanii isiniin jaa. Dhiyoo tana dhiifamaa hojii isinirraa hin bade. Barnoota keenyaa walitti deebinee jirra. Akkas jechaa warreen hin beeknellee maatii keenya ta'a isiniin jenna, obboleeyyan. Insha Allah barnoota wayii wal barsiifnaan isiniin jaarra. Barnoota mata dureen isaa silkii yookaan baddee yookaan si jiru kooddii itti hidhanii akkamitti akka irraa cabsannee istimaaluu dandeenyu isin garsiisaan isiniin jaa. Jaalalaa fi kabajaan nu hojii turaan isiniin jaa. Waan hin beekne walirraa barachuuf walirraa barachuu qabnaan isiniin jaa, obboleeyyan. Akka itti irraa cabsinu walumaan ilaallaan isiniin jaa. Nu hojii turaan isiniin jaa, jaalatamtootaa fi kabajamtoota Shaamee. Kunoo eega akkanatti isin as baate, ani waan hin qabsiisee as dhufte malee rakkoon qabu. Akkasuma qabsiiftanii ishee akkanatti English isin jettee as baafte, bakka kana xuuxaniituma bakka xiyyaa tana ni agartanii, ni agartan jeetiin yaada. Bakka tana xuuxanii osoo akkas ta'uu hin taane English warra deebitan ji'a isii tanaan okay tee irraa deebita, xiyyaa kanarra xuuxa. Eega xiyyarra xuuxee isiin akkanatti isiniin dhuftu, akkana dhufti, bakka tanarra xuuxaniiti bakka tana guuttanii next jettee bakka tana dabartaa. Akkas jechaa gaadhiifamaa waa'ee isin filachiiftii yookaan data banadhaa isiniin jettee gaafii isin gaafata. Bakka tana next jettee, ani waan WiFiin jiruuf jecha yookaan data akkasitti bakka wajji ilaalla. Dabarra, next jennee dabarra. Insha Allah nu wajji turaan isiniin jaa. Ilaan gadhumaatitti akkanatti isinii fiddi. Done jenneeti asii tanaan irraa deebineef duuba asii taga karaa bitaa tana xuyna. Nu wajji turaan isiniin jaan gadhumaatitti, insha Allah. Eega kanatti nu as baafte, egaa kana nu as ba'e, kunoo bakka lala forget email bakka itti jalaa tana create account bakka itti tanarra dhoynaan isiniin jaa. Egaa kana dhoynee for tokkoffarraa tanarra dhoynaa. Egaa kana first name nuu fiddi, last name nun jetti. Maqaa keetii fi abbaa keetii barreesseetti ta gubbaa tanarratti. Fakkeenyaaf nama tokko barreessinaa, ani yookaan mee maquma wayii tokko haa barreessu. Mee maquma wayii tokko haa barreessa. Maqaa yookaan maqaa wayiitii barreessinee ilaalla. Dhiifamaan isin jaabbaleeyyan. Haa, faaya goona. Fakkeenyaaf jala kanatti gabbuunee Abdullahi goona. Abdullahi, faaya Abdullahi akkas jettaa yookaan maqaa kanallee irraa illee duuba deebifna. Abdullahi ati faayoo Abdallaa goonee bira kunillee rakkoo qabu. Isin wooma feetan godhatanii, ani garuu maqaa kakatabaa jira. Ani mana dhiyaatu kakatabu jira malee, dhiifamaan isin hin jaa. Garuu isin maqaa keessan godhattanaa. Insha Allah maqaa isin feetan irra katabattanii, ani Abdallah haa godhu fakkeenya. Abdallahi. Abda dhiifama naa godhaan isiniin jaa. Abda Abdallah Abdullaahi akkasii godhe. Eega kanatti isinii fiddee gubbaa tanarra dhaytan immoo makata tana baatii yookaan filattanii isin Aprilii tanumarra dhayna. Teettaantos osoo hin taane daayita akkasitti gubbaa tanarra dhayna. Bara filattanii bara 950 fi 1956. Sirriidha, dhiifama. Asii kanatti bakka jiru jettu kanatti bara filannaa bara 1995, jala kanatti gender bakka jettu kanatti yookaan female yookaan male yookaan dhalaa yoo taates ta gubbaati dhiirri ka jalaati dhalaan ta gubbaa tana irra dhayna, next jennee dabarra. Eega akkana maqaa nu fidee ka jidduu kana isin kafeetarra dhoytanii bakka faayoo Abdallaa jettu tanarra dhoyna, next jennee dabarra. Eega akkanatti nu fiddee maqaa kooddii keessan itti katabaa nuun jechaa jiranii, show password jetti. Passwordii katabuu fi waan feetan galchuu dandeessanii, anilleen akka bakkuma wayiitiin katabaa. Fakkeenyaaf Abdii haa katabu, Abdii haa Abdii Hashir. Dhiifamaan isiniin jaa. Hashir akkas jechaa obboleeyyan kiyya, Abdii yookaan ani Abdii Hashiriin godhee, garuu isin waan feetan godhuu dandeessaniin isiniin jaa. Fakkeenyaaf maquma wayiitiin godheen isiniin jaa. Itti xuyinnee bira kunna. Rabbi alaafisa. Asitti phone number jaa, biyya isin jirtan isin falachiisa, isiniitu beekaa biyya jirtan. Itoophiyaa jiraattanis mata dureesii passwordii gootanii galchuu dandeessanii, garuu yoo biyya biraa keessa jiraattanillee rakkoon qabu, yoo feetanillee bira kutuu dandeessanii. Kun olaa jala kana ni agartan jeetiin yaada, skip gootanii bira kutuu dandeessan. Bakka tana xuyixanii bira kuttan. Akkuma agartan kana silkiin teenya ta duraan cufaa banamtee jirti, waan hin jirre malee. Inshallah nu hojii turaan isinin jaa. Faayoo Abdallahi ichirra bee jira. Jala kana next jettee xuyixa, bira dabartanii olooftanii bakka tanarra dhoytanii yookaan more respond bakka jettu tanatti dhoytanii, ammaas olooftanii, ammaas kuna jala kanatti agree gootanii bira dabartaniin isinin jaa. Obboleeyyan, lambara tokko dhaba iimeelii bichaadhaan bannee jirraan isinin jaa. Nu hojii turaan isinin jaa ilaa hanga dhumaatitti insha Allah. Rabbi nuuf haa laafisu insha Allah. Takkallee jabaadhaan isinin jaa, ilaa hanga dhumaatitti nu hojii turaan isinin jaa. Akkasii obboleeyyan islaamaa, hunda keessanuu barnoota adda addaa as jala dhiyeessuu waa'ee barnoota islaamummaatiin wal qabatee insha Allah yoo Rabbi jee beekumsa qabnurraa walii qooduun keenya dirqama. Namni amma jiru waan kheyrii dalageetuma kutuudha yoo Rabbi jee. Insha Allah xiqqoo fi guddoo beeynurraa wal barsiifnaan isinin jaa. Nu hojii turaan isinin jaa ilaa hanga dhumaatitti. Manuma keenya teenyee akka silkiin teenya bakka itti tolchan osoo geessinee shakkamnee silkuma teenyaan silkii namaaf fiddanii teessan taatee akkamiin wallaaltan jechuun hin oolamu. Garuu akkasuma wajji mana keenya teenyee akka feete yoo taate tolfachuudhaaf akkamitti tolfachuu akka dandeenyu baruu qabnaan isiniin jaa obboleeyyan kiyya, dhiiraaf dhalaa keenya hunda keenyaa. Inshaallah akkanatti nuuf as baati. Eega akkana nu as baate, jala kanarra more bakka jettu tanarra, bakka tanarra thank you jetti. Jala kanarra akka turn on bakka jettu tanarra dhoytanii isinii jala moggaa karaa mirgaa tanarra akkasuma hojii turaan isiniin jaa. Inshaallah obboleeyyan islaamaa, akkas jechaa waa hundaa'u wal barsiifnaan isiniin jaa. Gaafii qabdanillee koomentii jalatti gaafachuu dandeessanii. Eega kana nu as baate, eega kana nu as baate, jala kanarra gubbaa tanarra akkuma agartan kana Google bakka jettu tana Tolner Faayo Abdallaa bakka jettu tana bakka xumuramee jira jechuun. Maasha Allah, galanna rabbiiti. Jala kanarra kun oloofnee akkuma agartan kana jala kanarra account bakka jettu tana active bakka jettu dabarre jechuudha. Dabarta. Eega dabarsitee akkanatti isiniifitti skip jaa. Jala kanatti illee gubbaa tanallee pattern, PIN, passwordiiti tafeetan irraa itti naqadhaa jedhanii. Bakka insha Allah rabbi alaafisu pattern bakkuma jedhu tanaan filadhaani. Isin tafeetan godhachuu dandeessanii. Akkanatti illee banuudhaa fi daawwiyyuu jetti. Login pattern yookaan itti hidhachuu barbaaddaa jedhanii jettaanii, set pattern tafeetan itti hidhattanii. Ani fakkeenyaaf takkumaan akkanatti itti hidha isin agarsiisuu fi. Insha Allah eega kanatti isin jala kanarra dhoytanii confirmation jettaniini ammaasitti deebiftanii, sanumatti deebiftanii amma confirm jettaniini. Insha Allah eega akkana dhoytanii booda akkanatti isinii fiddi. Kun obboleeyyan islaamaa, maasha Allah, okay jettanii finnee jirra. Rabbi alaafisuu eega akkana goone booda mee akka taatu walumaan laala nu hojji turaan isinin jaa. Obboleeyyan islaamaa hundi keessanuu, maashaallah, manuma keenya teenyee silkii bakka tafeete taatii tanuma jiru abaddee yoo feete jechuun haa tanuma teessanuma taatee ta isin jiru abaddee gusee deeffattanii kooddii isinirraa itti hidhamtee kooddii waan hin beeyneef jecha akkanatti isinii fiddi. Maashaallah, finnee jirra, waan hin jirre malee nu hojji turaan isinin jaa. Eega akkanatti isinii fiddee booda jala kana next fi moggaa tanallee wayii jira. صل على محمد. Sallallahu alaihi wasallam, salawaata buusaa isiniin jecha. Moggaa gamanaa tana yoo xaxoynu taate next tana karaa biraa nu geessiti. Garuu isin karaa gabaabaa ta'een bakka akka xumuruu dandeenyuun isiniin jaa. Insha Allah karaa ammayyaawaa ta'een karaa moggaa tanaan asumaan irraa deebifta. Kanuma tuqaa xiqqoo tana xuyixeetuma irraa deebifta. Anillee maajinna deebiftee, dhiifama. Numaatii miti, insha Allah rabbiin ni laafisa. Ni hojii turaan next jetti ittiin tuqaa. Dhiifama jecha na deebiftee wal jalaan tuqe waan ta'eef ol asuma xuyita, asuma deebifta. Itti dhiifna, insha Allah ni hojii turaan isinin jaa. Nagaa fi jaalalaa jechi dhiifama naa godha. Eega akkana nu as baaftee, maasha Allah, insha Allah eega akkana nu as baafte nola bakkaan isinin jee tana taruma takka xuyinaan isinin jaa. Taruma takka xuyina. Eega taraa takka akkana xuyinee ammas akkasuma nu as deebiftee bakkuma reefu sanitti, bakka reefullee osoo hin ta'in kunoo igana xumuruudhaaf yaa'u jirra. Dhiifama, asumatti xuyinaan isinin jaa. Wanni tun beeytee waan Gmail taateef jecha yeroo dheertii nama fudhattee turte. Akkasuma hojii sirriitti hubannoo barbaachifti. Dhiifama hojii akkasuma hojii turaan isin jaa. Yookaan next gootee bira kuttaa. Karaa gabaabaa tureeniin ani ifinna jee sirriidha. Igana asitti email or phone number jetti, jala kanatti password jetti, sign in jetti galchii jaanii. Beektee waan tana isin waan kana namatti hidhe waan hin beekneef jecha isiniif hin galu jechuu. Maaliif jennaan yoo galchitaniis. Fakkeenyaaf gana maqaa wayii kan hin galchoote, maqaa wayii kan hin galchite naaf hin fudhatu. Maaliif jennaan iimeelii galchi jaa'ee gana fakkeenyaaf iimeelii yoon galchees naaf hin fudhatu. Isin garuu jaluma kanarra kunoo laa skip bakkeettu tana jaluma kanarra kunoo xuyixaniin isiniin jaabbalayyan kiyya. Karaa gabaabaa ta'een asumaan irraa duba deebinaa. Kunoo ammaas gaalaa jettee waan itti galchi jedhanii jala kanarra bakkuma skip jettu tana xuyina. Ammaas eega akkana xuyine booda akkana nuu fidanii allow done jedhanii jala kanatti finish jedhanii fixxanii jirtan jechuu. Maasha Allah jedhanii jazaakallahu khayran isin hundinuu. Kunoo jaluma kana finish tana xuyina, jala kanarra gusee xuyine, jala kana xuyina. Eega akkana xuyinee ammaas akkana nu fiddi, done gooneeti yookaan akkana ol goona. Ifiifuu xumuramee jira, maasha Allah. Xiyyaan kun bakka nu agarsiisutti akkana goona, akkana gusee goone akka isin taatu na. Kunoo SIM one ja'a. Akkuma agartanii achi gubbatti kunoo SIM card manager jetti. Jala kanarra kunoo done bakka hedduu tanuma xuyidna. Maashaallah, silkii teenya finnee jirre jechuudha. Kunoo akkuma agartan kana akkanuma goona, akkana goona, bakka okay jettu tanatuma xuyidna. Maashaallah, silkii teenya finnee jirraan isiniin jaa. Akkuma agartan kana kunoo silkiin teenya akka haaree guyyaa dura bitamtee deebitee jirti. Maashaallah, maashaallah, kunoo akkanatti haaree godhachuu dandeenyaan isiniin jaa. Maashaallah, rabbi nuu laafisee kunoo akka isin guyyaa dura bitamtee deebitee jirti. Kunoo hundaa ilaaluu dandeenya. Maashaallah, akkasumatti warri nu hojii turtan isin hundi keessanuu galatoomaa, jazaakallahu khayran isiniin jaabbalayyan islaamaa. Waan feete buufachuudhaaf gana yookaan waan feete laaluu ni dandeessaa. As keessa seentee waan feete laaluu bakka akka guyyaa dura bitamtee sii deebitee jirti silkiin. Manuma keenya teenyee bakka osoo deemtee qarshii takka hin baafne, osoo deemtee maaliif akkana taatee jaanii namni gaafii deebii sirratti hin goone, manuma keenya teenyee akkanatti irraa cabsannaan isiniin jaa. Hundi keessanuu galatoomaan isiniin jaa, jazaakallahu khayran. Warri nun beeynelleen akka nu hordoftaniin isiniin jaa. Obboleeyyan islaamaa, nu hojii turaan isiniin jaa. Isin hundaa'u Shaamee Channel App subscribe godhuu fi share godhuun nu hojii jiraadhaan isiniin jaa. Maatii keenya ta'a. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuun isiniin jaa hunda keessanuu.